Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokko. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokko. Amiin. Walaloo Hafuuraasidha. Jiruu fooniif jechuuf yeroo baay'een qaba. Jiruu foonii hojjechuuf yeroo baay'een qaba. Waa'ee kee dubbachuu maaliifan dadhabaa? Waa'ee kee dubbachuu maaliifan dadhabaa? Waa'ee kee oolmaa kee dubbachuu yeroo maaliifan dhabaa? Yaa Waaqayyo, yaa Gooftaa, isa har'aan nageesse galanni kee guddaa. Isa har'aan nageesse galanni kee guddaa. Gorsa namaa miti ati kan na jaalattee, anaaf jettee fannoo gubbaa ooltee, dhiiga kee lolaaste hundaa kan raawwattee, anaaf jettee hundaa kan raawwattee, hanga lubbuutti anaan kan jaalattee, anaaf jettee fannoo gubbaa kan ooltee, naaf jettee kan du'a of kennitee. Abbaa koo, waa'ee kee dubbachuuf maafan yeroo dhabaa? Harka namootaatiin eboon waraannamtee, uumaa ofii uumteen deebitee rakkattee. Uumaa ofii uumteen deebitee rakkattee. Diinni keessan isa haa dhabu, lubbuun keessan isinitti haa karaa Waaqaa haa lallabu. Lapheen keessan wangeelaaf haa cabu. Lapheen keessan wangeelaaf haa cabu. Dhiifama akka ta'uuf abbaa kee kadhatee, waan godhanii hin beeku maaloo dhiisiif jedhee. Waan godhanii hin beeku maaloo dhiisiif jedhee. Waaqa ofii du'ee anaaf dhiifama godhu maalis ibsuree galata duwwaa malee? Maalis ibsuree galata duwwaa malee? Na jaalattee ati hanga du'a lubbuutti ana oolchuuf jettee, wanta hin taane hin qabdu. Abbaa koo galataa, uumaa koo galataa, galata duwwaa malee maaltu siin malare? Lubbuu ofii wareeguun jaalala akkamiitiin yeroo hundumaati? Jaalala akkamiitiin yeroo hundumaati? Wanti siif deebisu tokko hin qabu anoo. Wanta siif deebisu tokko hin qabu anuu. Galata duwwaa fidee narraa fudhu uumaa koo. Galata duwwaa fidee narraa fudhu uumaa koo. Isa guyyaa kanaan nageesse, anaaf jettee fannoo gubbaa kan ooltee, anaaf jettee dhiigni kee kan lola'e, anaaf jettee sagal garafamtee, anaaf jettee ebboo waraannamtee. Abbaa koo siif galata duwwaa malee maaltu siin malare? Guddifachaa miti anoo mucaa keetii, guddifachaa miti anoo mucaa keetii. Sinan waamamaa iddoo hundumaatti. Maaliif natti aadaa inaafee diinni kooti? Maaliif natti aadaa inaafee diinni kooti? Si haa ta'u Gooftaa barri jireenya kooti. Siif naaf haa ta'u Gooftaa barri jireenya kooti. Inkutuu fannoo koo holiin haa citu anaa mormu kootu, holiin haa citu anaa mormu kootu. Si malee hin qabu abbaa gaafa lafa onaa, si malee hin qabu abbaa gaafa hunda. Yaa Gooftaa, bara jireenya koo kan waaqessu si qofa. Bara jireenya koo kan waaqessu si qofa. Gorsa namaa miti ati kanaaf wareegamtee, gorsa namaaf miti ati kan na jaalatte. Anoo hoo maalii waa'ee Gooftaa kan koo dubbachuu maaliifin yeroodhaaf dadhabee? Maaliifan yeroodhaaf dadhabee? Yaa Waaqayyo, yaa Gooftaa, ani cubbamtuudha. Cubbuu bara baraa, abidda bara baraan akka hin gubanne hadaraa Gooftaa koo ati na eegi wanta kamuu irraa. Ati na eegi wanta kamuu irraa. Jiruun biyya lafaa isheen cubbamtuudha. Jiruun biyya lafaa ishee sobamtuudha. Har'aaf fakkaata hunduu boru hojii harka ofii duwwaadha kan namaaf birmatu.
nagaadhaan galaanee biyya isaanii aduu caalaa ifaa. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokko amiin. Maatiiwwan Waaqayyoo kan Waaqayyoo jaalattan kan Waaqayyoo akkasumas caalchisee sin jaalatu akka mooftan akkam sa'a kan eegdan baga humnaa fi jaalala Waaqayyootiin nama sa'aatii kana nama yeroo kanaa taatanii argamtanis sinin jedham. Walaloon kiyya walal fuura jedham. Haadha lubbuu keenyaa qoricha foon keenyaa, haadha lubbuu keenyaa qoricha foon keenyaa. Maariyaam biqiltuu jireenyaa, Maariyaam biqiltuu jireenyaa. Haadha uumaa keenyaa, haadha uumaa keenyaa, haadha ergamtoota giiftii qulqulleettii. Waa'ee cubbuu keenyaa nuuf kadhadhu Gooftaa, waa'ee cubbuu keenyaa nuuf kadhadhu Gooftaa. Nu hin dagatin Maariyaam, nutoo sitti boonyaa, nu hin dagatin Maariyaam, nutoo sitti boonyaa. Kadhaa kan keen turee bakka yaade geenye, kadhaa kan keen turee bakka yaade geenye. Dubartoota keessaa ati kan eebbifamtee gammadii yaa Maariyaam. Kennaan kan guutamtee uumaa samiif dachee, kennaan kan guutamtee uumaa samiif dachee. Garaatti kan baattee fayyisaa namootaa kan sabaaf goote, fayyisaa namootaa kan sabaaf goote. Ergamtoonni samii si galateeffatu, qulqulleettii jechuun maqaa kee faarfatu, qulqulleettii jechuun maqaa kee faarfatu. Nuti si faarsinaa waadaa fayyinaati, nuti si faarsinaa waadaa fayyinaati. Kennaa fannoo jalaa kan nama hundaati, kennaa fannoo jalaa kan nama hundaati. Haadha saba hundaa dubree Maariyaamii, haadha saba hundaa dubree Maariyaamii. Giiftii Maariyaamii galata kee nutoo hin deebisnu, galata kee nutoo hin deebisnu. Ati nuuf kadhadhu Maariyaam si waammanna, ati nuuf kadhadhu Maariyaam si waammanna. Araarsummaan haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam hunduma keenyaaf lafa jirru mana jirru keessatti nu faana haa ta'u. Galanni Waaqayyoo Gooftaadhaaf ulfaata fannoo isaatiif deessu haadha isaatiif bara hama baraatiif haa ta'u. Kan na jalqabsiise na xumursiisuuf galanni ulfinni Abbaa keenya Gooftaa Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Obboloyyan warroon nan beekne YouTube'n jedhamu subscribe gochuun akka maatii naaf taatan asumaanan kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Warroonni maatii naaf taatan ni jajjabeessitan immoo guddaa galatoomaa.